Hin turte bara. Suura geemii isa dhumuuf geemii isa dhumuuf suura koo background gooteetteessa. Mee wallaahi jee. Wallaahi laaziim. Mee wallaahi laaziim jee. Wallaahi ee qixaatiidhaan adabamta maaki hin kolfoon. Okay. Suuraa keeniif duuba godheetiin ta'a jechuudha. Eh, Isa kamiin if duubaan godhadha? Isa sitti tola. Eh? Isa sitti tola. Wayyoo wayyoo. Kan biraa? Isa kan maratte. Kan biraa sadii sitti himee barmaaki. Jechuun kan biraa kan biraa kana malee kan biraa. Haa hin qabu kana malee kan biraa. Bakka irra darbi gaa. Maafan irra darba? Adabbii Maaki namaa. girgirri tokko takatta'i tokko adabame. Aha. Suuraa if duuban godhadhu jedhe. Kan biraa Eh? maal ta'e? Kan biraa naa Suura jedhe. maali? Suura Kan biraa maali? suuraa kan kee hin qabu gaa. Rakkoon qabu akkas godhiiti feesbuukii irratti anaaf si friendiidha. Raachee Tasfaayedha. Suura barbaadee buufadhuuti amma irra godhe. Rakkoon qabu. Raachuu የአራዳ ልጅ አልነበርሽ እንዴ? Faaraan sitti ta'e. ገጥ taate sanuuf. Akkamitti suuraa if duuba godhadhee ta'a? Maal godha suuraa if duuba taatu as hin jirtu moo? Na anaan of duuba godhatta. Ara irra darbi. Irra darbi naas hin jee irra darbi. Kaameeraa hedduu baay'atee bakka kanatti irra darbi. Ilaa ማኪ ቅጣቴን አነት ነሞ miti አሸንፌሽ ነው አይደል? በአማርኛ ላውራሽ? አይደለም afaan Oromootiin haasa'e. So Dhaggeeffadhu. maalidha? Kan biraan adabi hayyi waan biraa waan hedduu jira biraa adabbiin beektu kan. Marratee miti moo? Suuraa isaa if duuba godhadhu gaa jettan. Rakkoo hin qabu godhii sanii miti. Laphee tokko naa kenna. Godhuu Laphee jibbee tokko naa kenna. Eru, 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 akka garaa eenyutti himatanii osoo ati hin jirre eenyutti hirkatanii way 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 na na eh na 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 eh na na. Gurnas abbaan kiyya moo si jaalatee jira jechuudha. Maal jetteen duba gisee leenca siif kenna? Galatoome akkasumatti soddaa sossobatuun jedheen. Maakii jaalaan qabamtee jirtaa wallaahi. Qaju ba ay ay maakii. Ay qaju qaju dalagaa kee argadhu. Raachuu. Yeroo lama qajeelchanii. No wallahi maqaan keessan gaggabaabaa waan ta'eef natti ol fakkaata maaliif sorry. Wallahi wabillahi waan biraatii miti. Yaa raachuu. Wallahi waan biraatii miti dhaggeeffadhu. Uummata kanatti itti himi. Hay Saara, Saara dhanis wallahi wabillahi dalagaa kan keeti ilaala amma kun hundi dalagaa keeti amma narraa osu. Maqaa kan raachuu. Dhaggeeffadhu uummanni kun dhugaa dubbachuudhaaf jaalattee jirtaa maal maal jedhanii akka waan dhugaa godhanii barreessaa jiran saniifuu itti himime. Waan dhugaa jirtutti hime wallahi. Anaaf maakiin keessaan baay'isuu miseejiidhaan illee haasofne hin beeku. Itti himi wallahi isa dhugaatti himi. Akkoo amma waa amma nan sobe. Haasofnee beekna. Wallaahi haqa dubbachuudhaaf isinitti himu raachuun guyyaa takka illee walii barreessinee hin beeknu. Guyyaa Ali Birraa sanii kanaa barreesse. Waa'ee Ali Birraa irratti koottu live seenuu deema koottu naan jeetu mana yaame. Akkasuma mi? Isa dhugaa itti hime wallaahi laazim. Akkas jee dhufee bakka. Walii gizee asii akkanatti koofallee deemnu namni walii barreessan walii barreessinee hin beeknu. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'een kabajaan baay'een jaaladhaan. Wallaahi wabillaahi. Nama takkaa waliin akkatti kooflee tiktookii irras feesbuuk irras nama siireessidha. Namatti akka dhiyaadhee namatti hundi dhiyaadhu ni beektanii. Garuu isa dhugaa dubbachuudhaaf nama addaati. Saniifuu Oromummaan kana qabdi, Oromummaan jaalala qabdi, Oromummaan kabaja qabdi. Akkasitti fudhadhaa. Namni immoo jechuun inni jaalallee mataa isaa qabaachuu danda'a. Saniifuu Hin qabu namni hin qabu. hundis kan dhugaa haasa'u jira amma dhugaan haasa'u jira waan ta'eef. Anis kan dhugaa kan dhugaadha single. Okay, hin qabdu. Anis hin qabu ayyee rakkoo miti sanii Ati miti. singleiidha. Dhaggeeffadhu. Amma laal. Lamaan keenya iyyuu Waan tokko singleiidha. dubbachuu deemna. Nuti lameenuu ilaa amma kan qoosu jirru tapha taphachuu jira qoosuu jira. Gisee hundas mataan anis sirrii mataan siyaasa siyaasaa siyaasa gis takka. Nadhiidha dur jaalalli keenya karamiinuu fidde hammeenya mafoona goote mana keenya osoo qalbiin alas ilaaltu mi'eessuu gullichaani garaan taanaan hin ta'uun ta'a jaalalaani wal marii tolaani waliin korree 50. Koomantii keessantu na kofalchisaa jira. Ayi maaki. Ayi raachuu. Raachuu! Sin dhiisu akkam. Amma si waraanuu ga'ee jira dhuga. Amma hordoftoota kiyya hunda na jalaa fudhatee jirta. Hordoftoota kiyya hunda na jalaa fudhatee jira. ሰውየው ጤና አይደለም፣ በቃ በጤነኝነት አይደለም ህዝብ እንደዚህ የሚሆነው። ሀይ ሀይ ቆይሜ kuni manni mana maakii orrooti. Yaa'u maakii orroo jaa. Manuma kiyya keessan jira moo isa live raachuu keessan gali. Manni kun mana kiyya miti. Manni mana eenyuti? Firiiraa Keenyuti tiktookiin? Tiktookiin kun qooltu gongoraan tiktookii raachuu bane moo maal isa? Maakii orroo haqaaf falmuun itti fufaa. ለፍትህ መታገል ይቀጥላል። ጅራ family akkas gaafuma manuma kiyya eega manuma kiyya keessa hin jiranii. Qoy naa barreessaa warri silaa xiqqishoo nagaya qabdan nama 1400 keessaa namni xiqqishoo wayyaa qabu manni kun mana eenyuti naa barreessaame. Hundinuu sirrii jirtanii natti fakkaata. Barreessaame. Taarikii irratti nan tamazagaba. Maal jettu ijoollee? Yaa bodii ansi jedhe. Edda qaddaamee moo? Edda qaddaamee? Edda qaddamee maal? Laa isaan post godhan waan akkanaa. Ani du'eera. Ani qaatan du'e bara. Ani qaatan du'e calluma jedhee. Maal jetti ijoollee Oromoo? Dhiisi. Qaata qaddaan isa. Dhiisanii fuulaa. Maal jetti ijoolleen Oromoo abaa'oo jechuun dhiisi kanaas waan biraa. Waan biraa ta'uu bareedaaf waan biraa. Ayi har'a malee waan wal arginus natti hin fakkaatu. Har'a malees waan wal arginu natti hin fakkaatu. Har'atti bullaga. Maybe ammas dhufuu danda'u. Yoo dhufuu yoo akkuma walumaan argina boru. Seetee laaka'u mootaa ifaramidha. Jetteessan akkam goote yaadara hafuura kee dhabe barbaacha keen jora. Eessa eessa jirta maal gootu? Gaafa lolaaf qalmaa yaa goota.